Hayyee, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee jirra jirtu. Aniif gumaan waa hunda walitti qabnu anatu beeka. Garuu ani guyyaa tokko guyyaa jaalallee koo maal koo maal koo jedhee hin beeku. Kana kan beeku. Mee viidiyoo booda itti deebina. Booda viidiyoo gara dhumarratti hunda dhageeffattanii. Ammatti ammoo dhukaasa hedduu walitti banamaa jira. Akka gaafa mucaa hidhamerraa gumaa qeerroo Oromiyaa ni beeytanii, qabsaa Oromooti, Jawaar fa'aa olii hidhame. Hunda isaaniitu bakka tokko rabbi haa baasu jenna. Akka gaafa inni hidhameerraa Feesbuuka kanarratti rasaasa hedduu, shamarran lama sadi, shamarran sadi natti fakkaata, duraan lama amma immoo sadi taate, dhukaasa hedduu walitti dhukaasanii, gumaan kiyya waan irraa qabdu hin qabdu, eessatti si beeka jedhanii, kun tuun gumaa koo, tuun gumiyyee koo, tuun maarreetti. Kun hunduu jaalala. Rasaasa walitti dhukaasu jedhanii. An akka yaada kiyyaatti, akka dhuunfatti, tokkoffaa yoo jaalattan Facebook irratti hafarsuu fi Facebook irratti wal arrabsuu osoo hin taane, namuu keessan kan ammoo itti godhu inni gaafa baay'isatu murteessa. Hagasii Facebook irratti hafarsuu, mucaan ammoo kan hidhame jaalalaa fi miti, qabsoo Oromootiif hidhame. Kanaaf Facebook irratti hafarsuu osoo dhiiftanii keessumaan jaalattanidha. Inni biraa ammoo akka dhuunfaa kiyyaatti tabiyyaa tana jalaa osoo gorta inni bareeda natti fakkaata. Maaliif tun amma guyyaarraa bira deemtee, kunoo guyyaa dhaloota isaallee yaadachiiftee, guyyaarraa bira deemtee abshir jettee ni wajjin haasoftii, yaada hojii jirti. Warri biyya alaa kun ammoo wayi bilaashuma alatti haftanii ka jedhu yaada kiyya. Yoo waadaa wahii waliin qabaattanii waan waliin jiraate sun sirriidha. Yookaan ammoo osoo tana jalaa gortanii bareedaa jechuu barbaada. Maaliif guyyaa hunda isitu bira jira. Isitu galgala ganama nagaa bultee, akkam jirtaa bareedaa kiyya jedhaani, isin homaa irraa quban qabdan. Kanaaf booda wayi lafatti haftanii ka jedhu sodaadha. Lakki, lafatti nafnu, waadaa wal bira qabnu jira yoo jettan itti fufuu dandeettan. Garuu akka yaada dhuunfaa kiyyaatti osoo tana jalaa gortanii jedha. Akkasii isallee rabbi haa baasu, waraana hedduu walirratti deemaa jira, tuunillee waa ol baasetti. Kunillee garanaa waa baasetti, tunillee maal jetti, kana keessa immoo icciitiin akka ol hin baane sodaanna. Waan argitan waan adda addaa yookaatillee morka saniitiif jecha waan isa waliin haasoftan, yookaatillee morka kanaatiif jecha waan akkasii akka hin goone ammoo abdii qaba. Facebook irratti tuni waa ol darbuu jedha, maal maal jetti. Kanaaf namni yeroo wal jaalatee hojii haasawaa wajjin haasawuu danda'a, waa godhuu danda'a. Waan akkasii akka hin goone, jaalattee haga inni bahu eeggadhu. Tunillee haga inni bahu eeggattu, gaafa bahe ammoo gara itti godhu isatu beekachuu barbaadeeti. Mee gabaabumatti ibsa ejjannoo tunarra baafte live irratti dhageeffadhaa. Rabbi keeyriyaa godhu, turtii gaarii. Isin gootanii post gochaa jirtan kuni nurraan eegamu. Dhugaa rabbii, nama Oromoof faarsaa kaffalee bakka akkasii hayyoota keenya wajjin jiru maqaa jaalalaatiin qoosaa arma fakkeessitanii warri suura isaa post gochaa jirtan, anallee warri mention na gootanii bakka adda addaatti na waamtan, har'aan booddee dhiifama naa godhaatii waan akkasii keessaa haa baanu. Warra qabsoorra jiranii nuyi faarsaa guddaa kaffalaa jiran. Gumaa koo yoo jette kun gara jaalalaatti oofee jedha, akkas gootee jaalallee koo jetteeni hin jedhamu. Na aniif gumaan waa hunda walitti qabnu anatu beeka. Garuu ani guyyaa tokko guyyaa jaalallee koo maal koo maal koo jedhee hin beeku. Kana kan beekuu qabdan. Rabbi dubbachuudhaaf nan ka'a, garuu kolfannaa na qaba. Kanaaf nama qabsoof hidhamee, nama Oromoof hayyoota keenya wajjin hidhame, jaalalaaf akka waan hidhamee gootanii Feesbuukii kanarra oliif gad osoo suura mucaa oliif gad oofuu baattanii gaariidha. An nama tokko nama lamarra dhaabbadhee miti kan inni haasa'aa jiru. Eenyu keeyyuu akkuma qoosaa gootee suura nama oliif gadi gootee waan adda addaa jettee post hin godhiini. Ergaan ani ijoon dabarfachuu barbaade ammaaf kanuma, muuziqaadhaan haa bu'aarru. Galatoomaa, isinin jaaladha. Waan nu dhaggeeffataniif Waan galatooma. dhaggeeffataniif galatoomaa. Warri ergaan kun isin ga'ee jira na fakkaate. Kanaafuu of qusadha. Dhuguma shamarran Oromoo safuu qabdi, maal taatan isin? Jaarsa namaatti irrattu. Shame on you guys. Muuziqaan nu banee buufataa Singiliin jenna. meeqa guute, maal hin deemtanii isin? Jaarsa namaatti irraa dabadha. Subhaanallah. Rabbiillee hin jaalatu. Bareeda, baay'ee surprise ta'een iyyuu isoo itti yaadini. Indoom dagatee ture. Mooneetii yaadachiisteeni. Baay'ee bareeda. Jawaar fa'aa birattuu akka hagana maran kabajamu kan isaa adda ture. Nama galchuun hin danda'amu keessa seentee turte maama. Haalli jiru baay'ee namatti tola. Garuu wanni nama ajaa'ibu keessa achi booda baanee baay'ee baay'eetu bayaa jira. Nun salphisinaa, bareedaa miti. Adaba wanna hayaa jedhamu wayitu jira. Saniifuu jaarsa namaa, jaarsa kiyyaa jechuun wanna ulfaataa. Inni akka isin dhageenye salphina dhugaa. Gaafa inni isin dhagaye maal isin jaa? Rabbi jaa, isin waa akkataayyuu hin beeku jaa, kanneen dhagayeeyyuu argeeyyuu hin beeku jaa. Saniifuu bakka yoo rakkinni jiraate keessaan እና akkasiniin jenna. Akka birii akkam jirtarri Sumee Queen, isin jaalannaa, baay'ee isin jaalannaa, isin maraayyuu gaafu support nu go'a duubaan ta'a. Mooneetii teennallee baay'ee jajjabeessaanii, she's so strong, በጣም waa baay'ee nama dalaguu dandeettu. Hiriyaa tiyyaa maaliifuu ni beekaanii, waliin naannaa, waliin bulla, waa baay'ee waliin dabarsinaa. Akka qalliititti ilaalinaani, isin as biratti argitaniini normally nama karaa deemtu yookiin isin fakkaatu ni mala. Tokkoffaa isin injinara teenya, lammaffaa nama baay'ee jabeessuu qabdanii, nama amma sa'aatii kanarratti ijoollee Oromoo keessaa kan dalagaa jirtu takka isi'a. Saniifuu durbittiin haftanillee dhiisaa. Hinaaffaan eessayyuu nama hin geessu, argitan Haacaaluu kenna nu jalaa fudhate hinaaffaan. Saniifuu homaa miti bar, bakka woo Rabbi siin jenne kabrii sii kenna yookiin ka isa caalu sii kenna. Rabboonni isinii katabee jiraattanii maaliif dirqiin onnaa jettan sila? Dhugaa inni በተለይ akka isin hin dhageenye gaafa asii ba'e nama saalfachiisa, wanna nama saalfachiisu. Saniifuu maqaa waliin balleessinaa. Kana booda bakka afu nu afuu isiniin jennee jira. Mooniit afuu hin jenne, afuu jettee jirti. Isin homaa wanni qabattu hin jiru. Akkuma na agartan kanaadha. Akkumaan odeessaa oolu kanaadhaan kiyya homaan qabadhu qiimidha kan jedhamu si wajjin taphachaan oola. Wanta sirriis ta'e tokko irratti garuu wal hubachiisuun barbaachisaadha. Ani dubbiin isin Facebook irra oliif gadi hooftan akka live galuuf osoo hin taane, ani yaaduma live galuu jalqabumaan qaba. Maaliif irra birthday gumaati waan ta'eef, akkuma yeroo biraa gaafa hiriyoonni koo birthday isaanii ture isaan wajjin live galaan ture. Kan ajandaa godhee miti kan inni dhufee live galee.